Ammoo ati muslima ta'a, muslima ta'a, mucaa islaamummaa reefuu qabatee irratti duulu jechuun kuni qalbii kan keedha. Dhibee qabaachuu malee ani wannaa natti hin fakkaatu. Ani nama quuqama amantaaf qabu natti hin fakkaatu. Wallaahi, nama quuqama amantaaf qabu natti hin fakkaatu. Ati yoo takka hinaaffas si keessa jira, takka ammoo wallaalatu sitti jira. Malee namni waa beeku akkana hin godhatu yaa joo. Namni beeku muslima ta'aatiin, xayyib, mucaan kun keenya dogongore, eenyutu itti hima? Nutu itti hima. Sirrii miti waan kana, abdii keenya. Waan biraadha hojjedhuuti itti fufii, laakiin bakka tana sirrii miti ka jedhu nuyi. Kana ammoo jennee ni jirra. Tana bira dabartanii ammoo irratti duula banuun, abdiin akkanaadha, maalii ta'ee jira, akkanatti jarjare, birriidhaaf jecha, birriidhaaf jecha eenyu siin jedhe? Mucaan hojii qaba durallee. Osoo islaamummaatti hin dhufiniin durayyuu mucaan hojii qaba. Islaamummaatti osoo hin dhufin durayyuu hojii qaba. Ammallee hojii saniin jiraachuu jira. Durallee jalqaballee qarshii inuma qaba. Ammallee qarshii saniin jiraachuu jira. Islaamummaa keessatti dhufeef jecha birriin guurameef kennameef tokkollee hin jiru. Tamaam? Islaamummaa dhufee jedhamee namni birrii kenneef wayiitu illee hin jiru. Mucaan durallee hojjetaadha, hojjetatee bula. Waan haga danda'eetiin hojjetateetiin bula. Ammallee hojima san jabeeffateeti hojjetatee bulu jira malee waan biraatii miti. Hojiin inni ammoo dabalataan hojjetu, waan da'waa irratti kan hojjetu ammoo, inni kuni ufii isaati. Ufii isaatii waan ka'umsa isaatiin ni hojjedha jedhee ka'e malee akka keessan kana osoo miidiyaa irratti taa'ee nama arrabsaa oolee inuma danda'a bara. Laakiin ammoo erga islaamummaatti dhufee islaamummaa keessatti ambaasaaddara ta'uu qaba jedheetiin hojjechuu jira. Akkan hojjechuutti jira. Erga hojjechuu jiraate, namni hojjetu ni gufata, waan sirrii hojjeta, tamaam, waan sirrii hojjeta ni gufata. Gaafa inni gufatu lafaa ol kaasaa, gaafa inni sirrii hojjete jajjabeessaa akkasitti deemna malee akka isin hojjettan kanatti miti yaa jamaa. Akka isin hojjettan kanatti miti. Yoo ammoo seeratti dhiyeessuudhaan gaafii pheenxeetiif immoo, gaafii pheenxeetiif deebi'an kennu. Pheenxeen wagguu wanni jedhani, Abdii Raggaasaadha seeratti nu dhiyeessaa jedhan. Abdii Raggaasaa seeratti dhiyeessuudhaan dura Masarat Taayyeedha seeratti dhiyeessuu barbaachisa. Abdii Raggaasaadha seeratti dhiyeessuudhaan dura Masarat Taayyeedha ka arraba qajeelaa charchii ofii keessa dhaabbatee ittiin dubbate san seeratti dhiyeessuu barbaachisa. Masarat Taayyee raajii ka isin jettan san kana qabtee jiru san. Uffata muslimaatii bara uffata gaddaa jedhee kan arrabse kan uffata gaddaa kan ofirraa baasee jedhee bara. Ee, akkasii bara. Uffata gaddaa kan ofirraa baasii jedhee kan dubbate bar Masarat Taayyeeti. Maal inni maal seeraa oli moo maaf isa seeratti hin dhiyeessine xayyee? Dura Masarat Taayyeetu balleesseeti, dhaqaati Masarat Taayyee mana hidhaa seensisaa kaa'ati, erga sanii kottaati abdii nu gaafadhaa. Isinitti kennina gaafsa. Masarat Taayyeedhaa osoo ammoo seeratti hin dhiyaatin abdii dhiisiiti ati namni biraatu sasuma taate daa'imni xiqqaayyuu isinitti hin kenninu abadan. Abdiin waa beekaatiif iyyuu dhiifama gaafadhu jennaan dhiifama gaafateemi. Masarat Taayyee dhiifama sanuun gaafanne bara. Haga ammaa waldaa keessa taa'eetiin bookkisu jira. Haga ammaa waldaa keessa taa'ee bookkisu jira. Nama guddaa ta'eetiin islaamummaa arrabsee bar waldaa keessa dhaabate. Islaamummaa arrabse. Eega islaamummaa arrabseetiin jedhe seeratti dhiyaachuu qaba. Dhiifama iyyuu hin gaafate, dhiifama osoo gaafate xiqqoo siidhaa wayyaadha jennee bira dabarra. Dhiifama iyyuu hin gaafanne, see islaamummaa arrabse. Dheengadda gurbaan tokko gabbayee anuyyuu maxxanseetiin ture. Gurbaan tokko gabbayeetiin islaamummaa arrabseetiin ture. Qura'aanni kun wannaadha jedhee, falfala jedhee. Falfala jedhee. Qura'aana kana arrabseetiin ture. Mucaa sana ammoo ijoollee achi jirtutu, isin waan takka hin dubbanne, ijoollee jala achi jirtutu jala bu'eeti mucaa san seeratti dhiyeesse malee. Asiin dura kaffeyaaloon suni gaafa islaamummaa arrabsu amma hidhaa bayeetiin jiraa miti, isa maal godhe, maal godhe mee, akkanumatti hin jiru. Urgeessaa Tuujoo mucaan jedhama, Makoo Bilii kan jedhamu mucaa amma ganama kana maxxanse tokko islaamummaa arrabsaatiin oolu. Maaf kanarra hin dubbatina durriyyaa akkana kanarra? Tamaam. Maaf hin dubbatina ijoollee kana, durriyyaa akkana kanarra? Maal abdii Abdii Raggaasaadha maal isin godhe? Hin ariifate, baga ariifate. Ni hojjete, baga hojjete. Tamaam. Amantii namaa tuqe, takkaa amantii namaadhaa hin tuqne. Dogongorri takkattiin isarraa argamte isii tana, isii tana ammoo dhiifama gaafadhu jennaan dhiifama gaafatee jira, taani itti fufaa jechuudha. Wani inni balleesse takka illee hin jiru, amantii islaamummaa lallabe. Amantii islaamummaadha haa lallabu, haa beeksisu. Tamaam. Haa baratulleedha, haa beeksisulleedha. Ka barumsaa isin hin galchu, ka maalillee isin hin galchu. Wanni tokko wanni isin ilaallatu tokko illee hin jiru. Wanni isin ilaallatu hin jiru. Yoo akka muslimaatitti hin deemna jettan ammoo Abdii Raggaasaadhaa nama isin jala dubbachuu diduudhaa miti, nama isin irraa fagoodhaati miti, itti bilbilaati akkana akkana jedhaati dubbii sirreessaati, sirreessinee jirra jedhaa deema. Akka nama sirna qabutti, akka nama sirna qabutti. Sirreessaatii deema akka sanitti. Malee ummata kuffaaraa wajjin gabbaatanii Abdii Raggaasaadhaa akkana ta'e akkas ta'e yoo ka jettan taate gaafa san isintu ofii keessanii rakkoon isinii jirtii isiniin jechuudhaaf. Tamaam? Ofii keessanii rakkoon isinii jirtii jechuudhaaf. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hunda keessan hunda keenya Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu haa qajeelchu. Warra karaa haqaa irratti jiraatu Rabbiin nu haa taasisu. Akkas. Akka ammoo pheenxeedhaatti wanni an dhaamu akka waliigalaatitti wanni an dhaamu akka muslimaatitti nuti karaan deemuu qabnu karaa ifa galaa amantii islaamaa lallabuu qabna. Keessattuu miidiyaa irratti of eeggannoodhaan deemuun barbaachisaadha waan jedhu sirriidha. Akka kiristaanaatitti baalageen waa arrabsitu ka amantii arrabsitu eessa keessa baay'atti natti himami adaraa keessa. Baalageen amantii arrabsitu ka yeroo hunda amantii irratti afaan ofii dhaaqattu eessa keessatti irra baay'atti? Muslima keessa baay'atti? Nama muslimaatu waa arrabsaa? Muslima keessa baay'atti natti hima. Muslimni Yesuus Yesuus jechaatiin nama arrabsaatiin oola waa waaqa kiristaanii waaqessu waaqa isaatiin oola yoo guddate bar nama jedha bar. Nama jedheetiin beeksise malee muslimni amma innummaallee hogguu dubbatu nama jedheetiin beeksise malee waan biraatiin miti. Eessa keessa baay'atti ijoollee muslima muslimatu baay'ee arrabsa nama? Muslimaa miti bar kan arrabsu. Kan durriyyeen hundi gabbaatee irratti afaan haqattu islaamummaadha. Tokko lamaa miti kun yeroo hundumaayi. Muhammad jettee maqaa nabiyyii kabajamaadhaa ol fuuteetiin Allahumma salli wa sallim ala nabiina Muhammad maqaa nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam fuuteetiin ka gadi buuftu eenyudha? Ijoollee kiristaanaati baay'inaan. TikTok irra dhaqaati ilaala akkaataan jarri itti arrabsan. Facebook irratti koottaati ilaala akkaataa isaan itti arrabsan akkaataa islaamummaa itti arrabsan. Kun yeroo takka lama miti yeroo hunduma. Tama yeroo hunduma kun. Kanayyuu osoo hin dubbanne ati dhuftee Abdii Raggaasaa akkana godhe yoo jette ati dhibeetu si keessa jira malee nama dhugaadhaaf deemu hin fakkaatu. Dhaabbadhaa of ilaala. Dhaabbadhaati of ilaala. Yoo dhaabbanne of hin ilaallu jettan ammoo isinilleen deema nutilleen ni deemna jechuudha. Isinilleen deema nutilleen ni deemna. Dhaabbadhaati of ilaala. Maal hojjechuu jirra jedhaa. Maal hojjechuu jirra jedhaa. Ati seenaan kan keedha kan hin beekamne ka haga mucaan kun dalage hin dalagne. Maal dalagdeerta ati islaamummaa keessatti? Maal dalagde ati? Mee wannummaa ati dalagde islaamummaa keessatti yoo sagaagalte malee seenaan kan kee sagaagalummaadhaan seenaan kan keedha yookaan hannaanfaa seenaan kan kee durriyyummaadha yoo si himame malee maal hojjette? Maal hojjette mee naaf himi mee? Maal hojjettee jennaan Abdii Raggaasaadhaaf hoo dhaabbatte. Seenaan kan keedha islaamummaa keessatti maal jedhee si barreeffamee jira? Nama salaatu jedhamee si barreeffamee jira? Nama soomu jedhamee barreeffamee jira? Nama nama zakaa baasu jedhamee si barreeffamee jira seenaan kan kee? Nama saffii awwalaa jiraatu jedhamee si barreeffamee jira maqaan kan kee? Seenaan kan keedhaa bar fokkataa yoo taate malee waan gaarii kasirraa takkaa dhageenyeetiin hin beekne mucaa reefuu islaamumatti dhufe ka haga haga danda'ame tokkoon haga danda'ame tokkoon ummataaf dhaabbatu haga tokko danda'ame tokkoon islaamummaaf dubbatu irratti duula banuu jechuun kun salphina. Dhaabbadhuuf ilaali. Dhaabbadhuuf ilaali. Wantoota akkanaa kana keessa hin sesseenin. Bakka biraatti allaaggaxaa deemaati. Bakka amantiitti, bakka wantoota akkanaa osoo hin taane, bakka biraatti deemaati allaaggaxaa. Takkaa isin tuqnee hin beeknu, isinillee tuquu hin barbaannu. Sababni isaadhaa nutii fi isin waan garagara. Achitti isin bakka biraatti taphadhaa, bakka biraatti taphadhaa, bakka biraatti taphadhaa. Tamaam? Bakka kanatti ammoo dhuftanii bakka kana taphachuudhaaf hin yaalinaa. Bakki kun bakka itti taphatanii miti. Hin taphatina bakka kanatti. Bakka amantaa kanatti hin taphatinaa. Bakka namoota islaamumatti dhufanitti hin taphatinaa. Yoo gorsuu barbaaddan keessan dhaqaa gorsaa. Yoo ammoo hin gorsinu jettan afaan keessan adabadhaati ofirra taa'a. Tanuma wanni isiniin jedhu. Asiin dura kaffeyaaloon suni gaafa islaamummaa arrabsu amma hidhaa bayeetiin jiraa miti isa maal godhe maal godhe mee akkanumatti hin jiru. Urgeessaa Tuujoo mucaan jedhama Makoo Bilii kan jedhamu mucaa amma ganama kana maxxanse tokko islaamummaa arrabsaatiin oolu. Maaf kanarra hin dubbatina durriyyee akkana kanarra. Tamaam. Maaf hin dubbatina ijoollee kana durriyyee akkana kanarra. Maal abdii abdii raggaasaadha maal isin godhe? Hin ariifate? Baga ariifate. Ni hojjete? Baga hojjete. Tamaam. Amantii namaa tuqe? Takkaa amantii namaadhaa hin tuqne. Dogongorri takkattiin isarraa argamte isii tana. Isii tana ammoo dhiifama gaafadhu jennaan dhiifama gaafatee jira. Taani itti fufaa jechuudha. Wani inni balleesse takka illee hin jiru. Amantii Islaamummaa lallabe. Amantii Islaamummaadha haa lallabu. Haa beeksisu. Tamaam. Haa baratulleedha haa beeksisulleedha. Ka barumsaa isin hin galchu, ka maalillee isin hin galchu. Wanni tokko wanni isin ilaallatu tokko illee hin jiru. Wanni isin ilaallatu hin jiru. Yoo akka muslimaatitti hin deemna jettan ammoo Abdii Raggaasaadhaa nama isin jala dubbachuu diduudhaa miti, nama isin irraa fagoodhaati miti, itti bilbilaati akkana akkana jedhaati dubbii sirreessaati, sirreessinee jirra jedhaa deema. Akka nama sirna qabutti, akka nama sirna qabutti. Sirreessaatii deema akka sanitti. Malee ummata kuffaaraa wajjin gabbaatanii Abdii Raggaasaadha akkana ta'e akkas ta'e yoo ka jettan taate gaafa san isintu ofii keessanii rakkoon isinii jirtii isiniin jechuudhaaf. Tamaam? Ofii keessanii rakkoon isinii jirtii jechuudhaaf. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hunda keessan hunda keenya Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu haa qajeelchu. Warra karaa haqaa irratti jiraatu Rabbiin nu haa taasisu. Akkas. Akka ammoo pheenxeedhaatti wanni an dhaamu akka waliigalaatitti wanni an dhaamu akka muslimaatitti nuti karaan deemuu qabnu karaa ifa galaa amantii islaamaa lallabuu qabna. Keessattuu miidiyaa irratti of eeggannoodhaan deemuun barbaachisaadha waan jedhu sirriidha. Akka kiristaanaatitti baalageen waa arrabsitu ka amantii arrabsitu eessa keessa baay'atti natti himami adaraa keessa. Baalageen amantii arrabsitu ka yeroo hunda amantii irratti afaan ofii dhaaqattu eessa keessatti irra baay'atti? Muslima keessa baay'atti? Nama muslimaatu waa arrabsaa? Muslima keessa baay'atti natti hima. Muslimni Yesuus Yesuus jechaatiin nama arrabsaatiin oola waa waaqa kiristaanii waaqessu waaqa isaatiin oola yoo guddate bar nama jedha bar. Nama jedheetiin beeksise malee muslimni amma innummaallee hogguu dubbatu nama jedheetiin beeksise malee waan biraatiin miti. Eessa keessa baay'atti ijoollee muslima muslimatu baay'ee arrabsa nama? Muslimaa miti bar kan arrabsu. Kan durriyyeen hundi gabbaatee irratti afaan haqattu islaamummaadha. Tokko lamaa miti kun yeroo hundumaayi. Muhammad jettee maqaa nabiyyii kabajamaadhaa ol fuuteetiin Allahumma salli wa sallim ala nabiina Muhammad maqaa nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam fuuteetiin ka gadi buuftu eenyudha? Ijoollee kiristaanaati baay'inaan. TikTok irra dhaqaati ilaala akkaataa jarri itti arrabsan. Facebook irratti kottaati ilaala akkaataa isaan itti arrabsan akkaataa islaamummaa itti arrabsan. Kun yeroo takka lama miti yeroo hunduma. Tama yeroo hunduma kun. Kanayyuu osoo hin dubbanne ati dhuftee Abdii Raggaasaa akkana godhe yoo jette ati dhibeetu si keessa jira malee nama dhugaadhaaf deemu hin fakkaatu. Dhaabbadhaa of ilaala. Dhaabbadhaati of ilaala. Yoo dhaabbanne of hin ilaallu jettan ammoo isinilleen deema nutilleen ni deemna jechuudha. Isinilleen deema nutilleen ni deemna. Dhaabbadhaati of ilaala. Maal hojjechuu jirra jedhaa. Maal hojjechuu jirra jedhaa. Ati seenaan kan keedha kan hin beekamne ka haga mucaan kun dalage hin dalagne. Maal dalagdeerta ati islaamummaa keessatti? Maal dalagde ati? Mee wannummaa ati dalagde islaamummaa keessatti yoo sagaagalte malee seenaan kan kee sagaagalummaadhaan seenaan kan keedha yookaan hannaanfaa seenaan kan kee durriyyummaadha yoo si himame malee maal hojjette? Maal hojjette mee naaf himi mee? Maal hojjettee jennaan Abdii Raggaasaadhaaf hoo dhaabbatte. Seenaan kan keedha islaamummaa keessatti maal jedhee si barreeffamee jira. Nama salaatu jedhamee si barreeffamee jira. Nama soomu jedhamee barreeffamee jira. Nama zakaa baasu jedhamee si barreeffamee jira seenaan kan kee. Nama saffii awwalaa jiraatu jedhamee si barreeffamee jira maqaan kan kee. Seenaan kan keedhaa bar fokkataa yoo taate malee waan gaarii kasirraa takkaa dhageenyeetiin hin beekne mucaa reefuu islaamummaatti dhufe ka haga haga danda'ame tokkoon haga danda'ame tokkoon ummataaf dhaabbatu haga tokko danda'ame tokkoon islaamummaaf dubbatu irratti duula banuu jechuun kun salphina. Dhaabbadhuuf ilaali. Dhaabbadhuuf ilaali. Wantoota akkanaa kana keessa hin sesseenin. Bakka biraatti allaaggaxaa deemaati. Bakka amantiitti, bakka wantoota akkanaa osoo hin taane, bakka biraatti deemaati allaaggaxaa. Takkaa isin tuqnee hin beeknu, isinillee tuquu hin barbaannu. Sababni isaadhaa nutii fi isin waan garagara. Achitti isin bakka biraatti taphadhaa, bakka biraatti taphadhaa, bakka biraatti taphadhaa. Tamaam? Bakka kanatti ammoo dhuftanii bakka kanatti taphachuudhaaf hin yaalinaa. Bakki kun bakka itti taphatanii miti. Hin taphatinaa bakka kanatti. Bakka amantaa kanatti hin taphatinaa. Bakka namoota islaamummaatti dhufanitti hin taphatinaa. Yoo gorsuu barbaaddan, keessan dhaqaa gorsaa.